Bara bonaa, bara bararraa addaa, bara gadadoof gaddaa. Bara hammaatee hongeen hawaasa jiruu dhoorge. Bara hongeen hammaatee lubbuu lammiilee nyaate. Bara sangaan godaane qambara namaa laatee. Bara namni qotuudhaaf meeshaa qotiyyoo baate. Bara allaattiin kaatee baqattee biyyaa baate. Bara roobni samii qabne, bara bishaan dachii dhabame. Bara bishaan qaala'ee lubbu qabeeyyii gaaga'e. Bara bineensi beela'ee uummata nyaachuu ga'e. Hongeen gaanfa Afrikaa sadarkaan isaa ol ka'ee addunyaaf ajandaa ta'e. Bara biyyi misoomee uummanni bilisoome. Bara badhaadhina hunda galeessaa, bara injifannoo sabdaneessaa. Osoo uummanni beelaan dhumatuu, osoo manneen uummataa humnoota mootummaan bobbaaseen gubatuu. Injifannoo dhageessa biiroolee mootummaa keessa. Bara uummanni gatii dhabe, gatii lukkuu hanqate, gatiin uummataa cabe. Uummata qe'een isaa caccabe, gariin nyaatee buluu dadhabee, gariin lafa dhugaa dhaqqabe. Dhimmi kun silaa mootummaadha ilaala. Mootummaan keenya garuu bara quufaati jechuun badhaadhina nuuf himuuf yaala. Uummanni biyya keessaa guyyarraa beelaan dhuma. Mootummaan kana dhiisee Yuukireeniif Raashiyaa qamadiidhaan gargaaruuf dibbeen jirre nuutuma. Uummata beelaan dhumuu waan biraa nuu kijiba. Dhugaa adii mul'attuu balleessuuf cilee diba. Osoo ilaallee agarruu usnee ilaaluun nu dhiba. Hongee dila kana hammaate. Osoo furamuu qabuu maaliif furuun jabaate? Rakkoo biraa nu hima qaamni dhimmi ilaalu. Beelaan dhumuu uummataa mee kami rakkoon caalu? Booranaaf Gujii keessa, Baalee fi Arsii keessa, Harargeef Karrayyuu keessa. Baatilee darban keessa hawaasni beelaan du'e namoota 100 caala. Qaamni silaa mootummaa nam tokkoon duuni jechuun dhugaa uummataa haala. Hongeen durillee jira, garuu kanarraa adda. Rakkoon Oromoo hundi maddi isaa siyaasaadha. Kunis sanarraa madda. Eeyyee, siyaasaa yoo ta'uu baate osoo mootummaan jiruu maaf beelli nama nyaate? Hongeen barana bu'e hawaasa keenya qofaa miti, hawaasa ollaattis bu'e. Qaama ilaalu dhabaaf uummanni keenya beelaan akka malitti du'e. Akka keenya fakkaatu hangam akka hammaatu meesanis jidduun laalla. Walumaa hun fakkaatu, akka dugdaa fi garaa keenya kanarraa faalla. Mootummaa isaa eeggata hawaasni ollaa keenyaa. Bakka uummanni gahe nuti hoo hoggam geenya? Uummanni abdii qaba, nu maal abdannee teenya? Hongeen hawaasa keenya unkure naannolee ollaatis ture. Mootummaan isaanii garuu hamma tokko isaaniif fure. Hundallee ta'uu baatu takkaa uummanni hin dhabne qoonqoo afaaniin nyaatu. Hundallee ta'uu baatu uummataaf qabanaatoo. Balaa hongee ittisuuf baasii guddaa ramada. Keenya immoo gaafan laalu. Gaafa inni dhugaa uummata haalu garaan kan koo na bada. Beekumsa qabuun ka'ee uummata isaaf hojjeta. Hawaasa wajjin ta'ee sodaa malee onnata. Karoora hojii baasee hojjetaa isaa facaasee rakkoo uummataa fura. Hundallee ta'uu baatu hamma tokko ni fura. Hundallee ta'uu baatu hamma tokko ni fura. Taa'ee uummata hin laalu. Beela hongeedhaan dhufe hin dhufne je'een haalu. Ba'aa uummataa hunda uummata wajjin baata. Si wajjin jira jechuun uummataaf abdii laata. Keenya gaafa agartu kanaan wal hin fakkaatu. Dantaa dhuunfaatiif malee uummataaf lapheen baatu. Hojii mootummaa keessaa mee kamtu dursa laali? Hojii isaaf yoo hin onnanne, uummataaf yoo hin hojjenne hojiin mootummaa maali? Hawaasa kanaaf yoo hin yaanne, yoo isaaf lapheen baanne, waan biraa mee maal yaada? Xiqqomallee hin qaanfatu. Uummata beelaan dhumuu badhaadhinaan of dhaada. Waadaa uummataa baatee uummataaf dugda laate. Nama imaanaa baatee imaanaa namaa nyaate. Arguudhaaf teessa guyyaa tokko isaa deemu maraatee. Hongee addunyaa yaachisee uummata muka nyaachisee daa'imman beelaan oosu. Salphaadha jechuun qoosu. Erga hongeen kun bu'ee namoota meeqatu du'e hamma isaa eenyu beeka? Ka ofiif dubbiin feene dubbachuu namaa qeeqa. Miira ummataa jeeqa. Qaamni dhimmi ilaalu loon hawaasa irraa dhume mee takkaa yoom lakkaa'e? Dhumaatii loonii miti kan namaatu yoom miizaanirra kaa'e? Ummata bishaan dhabee goggogee lafeen cabe. Gochaan raawwachuun hafee dubbachuunuu jabaate. Ummataaf hin qabu naatee. Badhaadhina nuuf hima mootummaan keenya cimaan. Badhaadhinni afaani hin jiru qabatamaan. Bara nageenyaati kan lolli biyya unkure. Bara dibbiloomaasiiti kan addunyaan uggure. Bara badhaadhinaati kan ummanni beela'e. Bara silaa guddinaati kan biyyi xiqqaate. Bara silaa dhugaa soba soba irraa dhaaltee dhugaa ummataa haalte. Osoo ummanni keenya qe'ee isaarraa buqqa'uu kaan garaan isaa nyaatee. Kana laaluun fagaatee dubbachuunis jabaate. Shira ta'uullee barree gareen ta'uullee garre. Kana keessaa haa baanuu ummata keenya kanaaf mee sagalee haa taanu. Tokkummaadhaan haa kaanu. Waliin taanee yoo waliin kaane keessaa baana abbaa mirgaa taana. Waan dandeenyu hundumaan nu hundinuu walumaan ummata keenya baraarra. Hawaasa qe'ee ka'ee karaarra faffaca'e haa galchinu karaarra. Badii ufii raawwateef shaneedha shakkamaani. Hongee Rabbi buuseef hoo eenyuree yakkamaani. Har'a yoo jabaatee karaan isaas fagaate boru keessaa baana. Ummata beela'ee qe'ee irraa faca'e sagalee isaaf taana. Waan dandeenyu hundaan gahee keenya baana.